Ammaan pireedii ja'affaadha. Sagalee Waaqayyoo kan isiitti himaa jiru. Ammallee narraan galle. Ameen. Ameen. Ammallee nan dhiifne naa. Ammayyuu waan an dubbadhu danuun qaba. Borillee waan an dubbadhu waan baay'een qaba. Waan dubbatamee nama harkaa dhumu miti kan fudhadhe. Waan bara baraan dubbatanii bara baraan amma jiraatanitti dubbatanii nama harkaa hin dhumne hin qabadhe. Iji hin dhumu. Isa dhumus miti nu fixa malee. Wangeela kana utuma barsiifnuu dhumna, utuma barannuu dhumna malee hin fixna miti. Wangeela barsiiseen fixaa, baradheen fixa jedhanii yaaduun iyyuu bosona guddicha millaacciidhaan murmuranii fixuu yaaluudha. Millaacciidhaan bosonni murmuramee dhumu. Kanaaf sagalee Waaqayyootti kan wajjiniin dubbachaa turre yeroo isin gidduutti dabarsetti baay'ee tokko gammadeera dhugaa dubbachuudhaaf. Waaqayyo isin haa eebbisu. Waldaa kanallee Waaqayyo haa eebbisu. Mee iddoo kana gaafa dhuftan waldaan akkas waggoota 2, 3, 4, 5 keessa eenyu jedhan kuni humna ikkonomiin isaanii humni isaa akka malee gadi bu'aadha. Akka malee dadhaboo waan ta'aniif gargaaraa bira dhaabadhaa dhuftanii duwwaa mataa jala qabattanii hin galina. Harka narra kaa'i maaloo jedhii sagalee baasinaa jettanii hin galinaati waa baasaa isinis. Maa jettan Oromoo? Oromoo? Jiru. Oromoo? Silaa waa kenni kaa hin jedhan si godha Oromoo? Haa kennu. Ishee ishii siif haa jedhu. Oromoo kana kanuma dhuguma. Oromoon kun background ishee qaallicha waan taateef qaallichaan immoo asidii malee hoo fudhuu hin beektu. Seeruma isaati. Kormaan daaqqoo fidii, hoolaa fidii, korma fidii, goromtii fidii jetti malee hoo fudhuu hin beektu. Sirraa haa kaasu haa. Narraa haa kaasu jedhu. Waa kennuu si jibbisiisu kana ofirraa xaragimee si gate. Jedhu ifadhu ofirraa carabi. Ammati ofitti haxoofti isheen sun akka goote. Sabii ofirraa haxaa'u ofitti haxoofti maqaa Yesuus. Ofirraa xaraga sii gadi. Sagalee guddaadhaan nan kenna jedhe guddisini. Waaqayyo sitti haa kennu. Eebbaan si haa eebbisu. Warroota akkas akkas safuu qaban kana gargaaraa bira dhaabadhaa. Warra qawlaallaan tokko tokko jirti isheen hin jaalladhu malee ani. Warroota akkas akkas saalfatan kun meerre tajaajilicha tandee dheeraan sun. Warri qawlaallaan tokko tokko jirti kiisii namaa galuu kan qajeeltu isheen hattuudha isheen. Hattuudha hin sodaatan. Ameen hin jettani? Ameen. Hattuudha. Isheen hattuudha. Tajaajilicha attam ta'e heeratan dhufeera adii uffatee nama jila gurraacha uffatee walii walii isaatii iyyuunis badaa eegan dulloome dalagaa nama argite. Dhuguma dulloome jedhii immoo yaa Waaqayyo atuu dulloomte tuni eenyu jedha. Kanaaf inni akkas akkasii kuni Jaffarees waa isin harka eenyu hin jiru waan ta'eef gargaaraa. Ishi ishi jedhi ishi siif haa jedhu. Harka qullaan dhufin harkuma kee kan akka gochaan dhufin ishi ishi jedhi. Akkas akka gochaan dhufin harka kee. Dhaalootu waan addaatti barbaadamu ilaaliiti. Akkasii kanallee bitii kottu ishi jedhi. Waan ittiin bittu immoo sitta kennu Waaqayyo. Akkas akkasitti bitii kottu. Fiddiitii kunoo addaarraatii. Nam ijoolleen ijoollee lafa dhooftee diidde maaliin taramu? Sa'aan dafqa galgaa yoo dhiisne innoo rakkina qabu quba isaatiin nun taragata. Hin chiggiraalla. Yooma mucaan kee lafa dhoofte. Furri mucaa kee illee waa ittiin baasan asitti. Si diddana kaa'i. Haa ta'u jedhe. Bishaan illee yoo namni gaggabe maa itti qaban? Kunoo bishaan illee barbaachisaadha. Waa baadhuu kottu. Haa itti kennu. Itti kennaa calli itti harka raasaa. Hin ta'u? Oromo? Naga'u? Oromo? Maal maal taate maal jalaa? Waa kennin siin jedhe yoo du'in siin jedhe maqaa Yesuus. Dhuguma serious harka raasaa dhufina kottaa bishaan itti kennaa oo bishaan kana nu godhaate eenyu jedha kaa'aa jedhaani. Amma yeroo isinii kadhadhu bishaan si'a meeqa waama laala. Sinumaa fi maala eenyutti hin dinee. Warri nama daffaarii miti hin danda'an. Akka godhaa isiniin jedhan isin sodaatu. Hin sodaatu. Daffaarii miti. Nama iddoo hundumaa irra naanna'a waan ta'eef hin sodaatu. Utuu eessa taa'e hin sodaatu. Waaqayyo haa ulfaatu. Sareen taa'aa madaan duttu. Dugda duuba kootu rakkina hin qabu. Kanaaf hin sodaatu. Sareen taa'aa madaan kurruufti malee hin duttu. Maaliif dugda duuba isheetu maal qaba? Xinnoo rakkina qabdi waan ta'eef. Nuga sareen taa'aa madaan duttee beekti? Hin dutti. Hin duttu atteetti dutti maaliif? Dugda duuba ishee rakkina qaba waan ta'eef. Kanaaf hin sodaadhu. Kanaaf sirriitti kennaa bira dhaabadhaa, gargaaraa, utubaa, ati immoo hojjedhu. Ishee ati immoo hojjedhu. Hojii Waaqayyoo sirriitti hojjedhu. Hiyyeessa kana hiyyummaa kana seexanaa oliitti irraa abaali. Hiyyeettiidha sabiu. Kanaaf maal jettan? Sirriidha. Sirrii manaa baay'ee. Hiyyeettiin hiyyummaatti siitti taphata. Cinii hiyyumaa kana irraa abaali. Dhukkuba duwwaa irraa hin ifatinaa, dhukkubi ishee hiyyummaadha. Irraa rukutaa isa. Ameen hin jettanii? Hantuuta hiyyummaa, hantuuta kiisii isaanii keessaa kana ajjeesaa. Ameen hin jettanii guddina? Anama hiyyummaan abaaraa deema. Lafti naqee irra jedhe misooma. Yoo laaltan. Namni guyyaa tokko Waaqayyo irraa jalqabee si haa yaadatu jedhe utuu hin yaadatamin hin hafu. Waaqayyo kanaan na eebbiseera. Bara kee hundumaatti qolee kee irra bargaanfatee kan taa'ee miilli hiyyummaa darbatamee haa kufu. Harka kee ol kaasee ameen jedhi sagalee guddaa. Akkas. Hiyyummaa irraa abaaraa deemaa namarraa. Especially saba keenya irra. Saba keenyaan kan taphate, lubbuu saba keenyaatti kan haasa'e maayi? Hiyyummaan nutti taphate kan wal nu jibbisiisu maayi? Hiyyummaa akka jirutti harkisaa duwwaadha sabi keenya. Iddoo gara biraatiin nama tokkotu waan hundumaa godha. Nama tokkotu agalgaayii hiyyeessa, agalgaayii Oromooti. Dhugaa dubbachuudhaaf. Amanaa hiyyeessa amanaa an Oromooti. Agalgaayii hiyyeessa yoo dhageessan an Oromooti. Dhuguma isuma sirrii warra kaaniin ilaalaa. Amanaan kan keenya yoo kadhannee fi sooromne gaafasii jalqabee waldaatti hin deebi'u. Yoo soorome hin bada yeroo sun. Amanaa sooressi waldoota xixinnoo akkas akkasii deemee hin gargaaru. Warra viidiyoo qabdu dhaqee gargaaru. Dukkanooftuun kun. Viidiyoo duratti hidhattee laatti of agarsiisuudhaaf abbaluu abbaluu amma manaa kenne gaafa jedhan. Fura joonjii kana nurraa kaasu Waaqayyo. Ameen jedhi guddisii. Yeroo kennaa laattu viidiyoof hin kennin. Kaameraaf hin kennin. Of mul'isuudhaaf. Harka kee mirgaan kan kenne bitaan illee hin beekin jedhamu jechuudha. Viidiyootti kaameraatti of mul'isuudhaaf jettee atteetti footoo kaati. Footoo duwwaan kun isheen iyyuu footoodha waan taateef. Ee dhagaye. Itti galagale yoo jira jedhu sirrii ma jedheeni. Sirrii ma. Kaameraa ablaatti paappaaf dhiiftee. Gooteraa Waaqayyootti gashaa jedha malee koo kaameraatti gashaa kan jedhu. Kanaaf iddoo waan gochuun siif ta'u lafa gaarii irratti facaasi. Hattuutti hin kennin. Waliin dhooftuutti hin kennin. Abaaramtuutti hin kennin. Lafti kee, sanyiin kee lafa gadhee irra yoo bule biqilaan isaallee jireenya siin ta'u. Hin fayyadamtu. Sin beeku Waaqayyo. Uuma iddoon taa'e itti kennaa biraa baddaa namoota nan hojjedhaa bakka jedhanii namoota safuu beekan saalfataa haasaa safuullee beekan tokko tokko kiisii gala bara. Galgaa'ii seenaa namoonni sodaadheera dhugutiis qabdi jedhan. Qaayee dhugaa Waaqayyo tokko itti gadhee dhageetti. Hin sodaadhan maqaa Yesuus. Wayii biraa jiru. Waan baay'een beeka ishee. Dhuguma agalgaa'iin dur gooftaa baattee deemti, isheen si'aa rukutii baattee deemti. Nagaamu. Shugguxii caalu Kiristoos sirkaan dibamin. Dhugaadha. Dhugaa isiin diban. Bara dhalooti kun manca'eera. እውነት ልናገር manca'eera. Ani yeroo jalqabaaf akka dhalooti manca'e kanan arge. Barri kun jaartii maastikaa nyaachisa. Gaafa sana hin jibbeera. Dhugaa Waaqayyoof argee naasaa baay'isa sobee naasa wali. Isa waliin makaan namni hin jiru. Bara kana yeroo jalqabaaf maal irratti jibbite jettanii interview yoo naa gootan jaartii maastikaa nyaachisa barree. Gubaa'ee keessa teesse beektaa guyyaa tokko nama. Hoo xinnaate harmeen suni waggaan isaanii 60 ol. 60 ol. Taa'anii maastikaa nyaatu. Anoo ijoolleetu manaa akaayii wayii kennee fiinnaan as taa'anii nyaatu seen si'a meeqa ijirra nafu nyaatu. Indaa'u isa isaan nyaatan miti isa isaan tokko sumoo koran. Garmanyaadhaa dhugaa ijjeessa. Dhuguma isiitti maa jira. Ani immoo jechuun jireenya koo keessatti duuba si nama giltsiidha waan ta'eef hima naasaa fillafiiti fillafiiti bakka anna jibbe na jibba anna jaallatu immoo jaallata gadhee gadheen duruu na jaallatu. Namni garaan isaa qulqulluu garuu na jaallata. Ameen ameen. Ani hamattuu beeka nama nama fillafiiti mana isaa baay'isa. Dugda duuba waa beekee naasa'u. Kanaaf qaxxixaaman harmee maalidha maastikaa nyaattuu isinii jedhe. Naan jedhe saalfata maalii maal taatan nagaa miti umuriin keessan sokkeera. Isa yommuu tokko sun mukkuraa jirtu. Yeroo kana keessa arrabi dacha'ee isinii hin qabu. Umuriin keessa isinii wajjin deemuu gidduu gidduutti immoo arraba natti baatu. Lakka isaan tokkosuuf jedhee mukkuraa naan jedhu naan jedhu. Bakka Yesuus gidduu gidduutti arraba naan jedhee natti baatu. Ol deebisuuf jedhee mukkuru bakka isaan naan maqaa hafuura abaarsa an jaartii maastikaa nyaachisu bara akka kana እየተረገመ እውነት abaarame jaartii maastikaa nyaachisa barri hamaan yoo na dhagaa jiru maal na geessu yoo na dhagaa jiru jara maastikaa bara jaartii maastikaa nyaachise kana si haa baraan. Daftee ameen jedhee turuu ture kun bara akka kana bara hin danda'amu bara cabaadha barri kun bara safuu cabe. Isa ta'atu balleessuun maqaa taa'itti. Amma warra siitiin garuu iddoo garaagaraatii ufte ta'an qodaa buusii keessa buusaa kana qaban. Warra siitiin ta'an garuu qodaa buusii keessaa mul'atti bulillee. Waaqayyoof galannaa ta'u. Kanaaf baroota akka baroota hamoo baroota rakkisoo kan keessatti namoota safuu beekan bira dhaabadhaa gargaara. Ameen. Isinis hin sodaatinaa warri tajaajiltan dhugaa dubbadhaa itti hima Waaqayyoon kadhadhaa fi namoota rakkatoo gara keessa yeroo dhufan itti dadhabaa. Kun nama guddaadha kun xinnaadha jedhinaa nama waliin caalsisinaa warri tajaajiltan please please. Ishee kana isinitti hima. Makiinaadhaan dhufee miillaan dhufee as the same as ana biratti kana bakka silxaana qabaattee dhiiftee qabalee bulchita ta'ee of bulchita ta'ee Kiristoosaa beeku ani tokkuma naaf. Ameen ameen. Dhimma mataa keetiiti waan ta'eef inni guddaa hiikoo miti inni kun guddaa hiikoo miti. Ana Waaqanna jiraachisa. Ameen jettu. Akkuma isuma tooruma inni dhufee kan kana dhaabanna malee walis caalsisoo midhaan jaartii jeettii yoo dhufte anaaf namu. Namichi baala yoo dhufe sanaaf namu. Ameen. Abbaan qabeenyaa yoo dhufe anaaf namu. Anaaf namu mayyee. Boriifuu isinitti himadha. Anaaf namni namu. Anaaf namni namu. Rakkataan dhufe anaaf namu. Amma hiriyoota koo hiriyoota koo ilaaltanii dhugaa Waaqayyo namoota kaaffeetti shaayii illee kaffalachuu hin dandeenyedha baay'een isaanii warra wajjin deemu. Ani hin da'u sooressaa wajjin deemu baay'ee hin jaalladhu baay'ee. Na cannatti naan sooressi. Hiyyeettiin natti urgoofti. Ameen hin jettanii. Na cannatti naan sooressi keessumatti na cannatti naan. Cannaqamtee na cannatti. Isheen isa baankii irraa fuutee cannaqamti maaltu wajjin na kenna kenna. Maqaa Yesuus Kiristoos. Ishee isa manni irraa fudhatamu beeku cannaqamti maaltu gara wajjin na jennaki. Hiyyeessi naa taati bakka naa. Ameen ameen. Bakka ijoolleen na duukaa deemaa ilaalta bakka normal waan tokko wanti gubbaa sanaan na ga'u hin jiru. Bakka akkuma keessa nama nagaa taa'uuti dhiixatee ixaanarra buuse. Nama dhageenya sama. Ani biyyi nagaadha jedhee akkuma keessan kan nama taa'u darbatee ixaanarra buuse. Isa bara dhufu immoo darbatee sirra buuse. Maal wal caallaree? Ixaanarra bu'ee isi gidduu dhiqe. Minim wanta of gurguddisu waan tokko illee. Waan tokko normal. Waan tokko wanti addaan. Dhiqqaa na qabaa የሚባል የለም። ባለቀይ Asirra na qabi maaloodhaan hin deema, alfisoodhaan hin deema. Waan sodaattu qabda taanaan ee jedhime. Waan sodaattu qabda taanaan waa babal'eessitee jirta taanaan si eegu gaardiidhaan deemu. Seeruma isaa. Immoo waan balleessine isaan lallabaa deema, maal hin balleesse? Nam tokko nan eeginaan. Rakkoo qabu. Rakkoo keessa kun nan eeginaa isin hin gabbanu. Waaqayyo ol baas maal eegu? Maal koo eegu? Dhuguma yeroo tokko tokko safuu Waaqayyo. Yoo galgaa'onni eegaman nagarra mana. Waggoota dheeraa hunda isaanii dura deliverance iis healing iis hin hamatamu. Olaaltan. Harka Waaqayyo harka keeyyatti kan inni hojjete በብዙ ተአምራት። አሜን አሜን። በብዙ እንደው arge namarraa argeerraa jiraa jedhan namarraa hin argine muka bakka inni isaa jalaa maqaatti na waame. Gurguramaa saawwa namaa nama birrii 250tti haati gurguradhetti maqaatti na waame tulluu gaarraa dhaabate. As ol kottu, waan kana booddee ta'uun sitti maanaan jedhe. Isa harkaa fuudhee gaafan ka'e dogoggorre. Si ajaa'ibu! Akka wanti namni timbina dinaa miti raajii timbina wanti na jechisiisu hin jiru. Wanta wanti na qabii achi na qaban hin jedhamu ishee hin jedhamu jedhaa guddisaadha. Hin jedhamu. Nama itti himuu dhaban malee hin jedhamu. Hin sodaatinaa, itti himaa. Maal maaltu dhufa? Yoo dhumee dhumees du'amini maal inni tola sammuu. Isheen bareedduudha. Yoo mana nama hundumaa litti. Isheen goosii. Eenyuun gabbartu mana faranjiinnatti mana habashaas uf jedhu maal harka dhaabi. Harka dhaabi, harka dhaabi, harka dhaabi. Bareedduu koo mana nama hundumaa seenti. Hundi dafaree kan ol hin olitti. Ameen. Jedhu baga jiraatte isheen. Kanaaf waan tokko matsaafan dubbise beektu wangeelli naa galte. Waan na ajaa'ibe tokkon isinitti hima. Dubartiin waggaa 12 dhiigni ishee dhangala'ee jedha. Dubartiin waggaa 12 dhiigni ishee dhangala'ee jedheetu shaashara uffata Iyyasuus maal goote jedha? Tuqxee jedha. Namoonni immoo innaan Yesuus dhaabbatee jedha, tokko isin keessa na tuqeera jennaan namoonni itti garagalanii, maalii nama baay'eetu si dhiibaa jira? Maayinati tokko na tuqe jettee haasoftu jedhanii deebisaniifi jedha. አንተ ግን የገረመኝ Yesuusiin itti bubu'u jechuudha. Gaardii hin qabu. Hin dhiibu jechuudha. Akkamitti irraa afaan namaan daddarbatanii itti riiggatu jechuudha Yesuusitti. Nan dhageenye. Isin hin galle dhugaa waan nan ammaa haasa'e. Garuu wanta kanatti gadi qabdanii dubbiftaniitu hundumatu maal si godha? Maa jettanii si dhiibaa jiru jedhanii isa sitti bu'aa waan hin dhiibu. Hin gaggaffamu. Eewuun waaqarraa isa dhufeen. Ameen jedhi guddisii. Du'aa guyyaa afurii maqaatti waamee isa kaaseedha. Kanatti bubu'u. Maal ijoollee nu'oo gurra guuriin duuchee goone yoonni baname gurra ishee qabannee wajjin footoo baana. Natu bane jechuufi. Si galagali kaameraatti maqaa Yesuus. Yesuus mee ee jedhe. Du'aa guyyaa afurii kaasee footoo tokko wajjin hin qabu. Nan dhageenye. Nan dhageenye dhugaa. Alaazaariif Yesuus footoo wajjin ka'aniiru. Boolla keessaa as bahi, dhaqii hojii kee godhadhe dhiise Yesuus. Du'aa guyyaa amma xumuru ta'eeme እንኳን du'aa guyyaa በጌታ በኢየሱስ ስም ስላረመ ቲክቶኪን፣ ፌስቡኪን፣ ኢንስታግራም በጌታ በኢየሱስ ስም har'a silaa nu duwwaa ta'a. Gurra guriin duuchee erga qabannee wajjin footoo kaane gurra ishee qabne. Alaazaar guyyaa afuriitti han goona laa. Asirratti baannee kaanu. Yookaan immoo sabboosaa yaabbannee dura teenye ni naqaasaa beekna. Kanan akkaasee beekna galchitanii. Maali nuyi maali uummanni akka kanaa abaarame hin argine bade. Maali kun? Maal akka? Jiraataadha Yesuus. Itti galagaliti maal akka abbadda malee jedhee. Jira Yesuus. Inni namni tokko harka isaa ol kaasee jira Yesuus. የብዙ ተአምራት Dinqii gurguddaadhaan tajaajilaa ajjabame. Waan tasa guyyaa tokko maqaan kiyya itti waamamu jedhee abjoodhee iyyuu hin beeku. Yaadee hin beeku. Maali isaan itti waamamu maaliin qaba? Kana waaqarraa fidee dhufe garuu qaba. Kottarra galgala sin eebbisa. Eenyummaa kee gadi bu'ee Kiristoos irratti olaa qabu. Harka kee lamaan ol kaasi. Ameen jedha. Bal'isi beekamaa gamanatti harka kee. Nama Waaqayyo ija kee walitti qabi. Sosochoosi lafarraa miilla kee sossoqosiisi mi'a waaqessu innis. Maal ijoollee warri har'a hospitaala ciisan ikkoo miilli isaanii hin socho'u. Maalaan goone ati nan dubbadha oolmaa kee na biraa. Qalma koo ho'isee ni baafadha mindichan siif jira. Bu'aan kee xinnaatu manaan na barbaacha baaftee gatii guddaa. Kaarri duraan karaan qopheessite kan kee daandiin addaa. Maaloo harka kee ol kaasi. Maalaan goone ati nan dubbadha oolmaa kee na biraa. Qalma koo isee ni baafadha mindichan siif jira. Bu'aan kee xinnaatu manaan na barbaacha baaftee gatii guddaa. Kaarri duraan karaan qopheessite kan kee daandiin addaa. Harka kee ol kaasi. Kan kee daandiin addaa. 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 Kan kee. Harka kee bal'isi, harka kee bal'isi. Maalaan goone ati nan dubbadha oolmaa kee na biraa. Qalma koo ho'isee ni baafadha jecha siif jira. Bu'aan kee xinnaa anaan na barbaacha baaftee gadi guddaa. Kaarri doonaan karaa maal taanaa hiitee dubbatte mati. Hankee daandii kan kee daandii sagalee keessa wal qixxeeffadhaa iyyaati. Kan kee daandii addaa. Kan kee daandii addaa. Kan kee daandii addaa. Karaa guddaa karaa hin qaxxaamurree. Hanga guddichaan duutiin geeddarree. Kan dhalooti ijasaa irra keewwatu. Burqaa tokkicha dheedhii namaa guutu. Jooraan bayyaannatee siin ajaajatu. Siin ajaajatu. Akkarraa mitiin gooftaa koo kan beekaa iddootii na kaafte. Siiniif argadhee filannoo miilli koo si gaargutte. Maal dhabdee maal fiilii badhaa kennaa gati jabeessa ga'uu hammam beekumsiif hojjedhaa kan kee baanaan hin goolabu. Oolmaa keetu garaa hanfiroo bakkee caalchisa nan marmaara baana keetti kan kee hundumtuu kan kooti. Oolmaa keetu garaa hanfiroo bakkee caalchisa nan marmaara baana keetti kan kee Maalaan goone ati nan dubbadha oolmaa kee. Ameen, ameen. Qalma koo ho'isee dhibaafadha miidhicha siif jira. Bu'aan kee xinnaatu anaan na barbaacha baaftee gatii guddaa. Kaarri dunnaan karaa qopheessite. Kan kee daandii Kan kee warri hafuura qabdan harka keessan ol kaasaa iyyaa dubbadha. Kan kee daandii. Dubbii.